surra jirtuu hordoftoonniif kabajamtoonni wabiitti nageenya akkasitti mana keessa faana haa ta'u jecha. Egaa guyyaa har'aa kanammoo qophii addaa tokkoon yookiis immoo galateeffannaa addaa tokkoon walitti deebinee jirra isin jechuun jaalladha. Egaa warri chaanala kanaaf aanaa taatan subscribe gochuudhaan, warri immoo maatii keenya taatan like share gochuutiin nu jajjabeessaa, nu bira dhaabbadda isin jenna. Egaa isa kanatti aansuudhaan immoo waaqayyoon na gargaaree jennaani guyyoottan darbe keessa seera yuutuubii akkuma nam tokko guuttadheen jira. Isa hundumaa dursa immoo waaqayyo haa eebbifamu isin jechuu jaalladha. Egaa kanatti aansuudhaan immoo seera yuutuubii guutuun kan koo kophaa koo dandeettii koo qofaa miti, akkasuma waan ani beekeef beekumsa qabaadheef miti. Sababa milkaa'insa kootii kan naatee jalqabarratti waaqayyoodha. Kitaansee dammoo waa obboloota koo kallattii garaagaraatiin yaada isaaniitiin gochaa isaaniitiin beekumsa qaban irraa na gargaaraa turaniidha. Hedduu haa galatooman jechuun barbaada dhugaa dubbachuu baay'ee keessatti jechuudha. Na gargaaraa turan baay'ee qaba. Nama muraasa miti, namoota baay'eedha jechuudha kallattii gargaariitiin na gargaaraa kan turan. Dhugaa hedduun isaan galateeffadha. Waaqayyo baraaf jireenya isaanii haa eebbisu jechuun jaalladha. Carraa kanatti fayyadameen jedha. Egaa waaqayyoon yoo nama gargaare malee namni waan kaayyeffatee nam godha jedhee jalqaba sana ga'uu hin danda'amu. Dursi waan hundumaa waaqayyoodha, waan kamirrattuu jechuudha. Wanti kun yeroo baay'ee hin dubbadhaan wanta guddaa ta'e osoo hin taane, wanta baay'ee guddaa ta'e osoo hin taane, akkaataa nuti yeroo hammaa kana gola hormaa keessa dhaabannee ittiin hojjechaa jirruu fi hojiin kun abadaan waliin madaalu kan jedhudha. Kanaafi isa kana carraa kana argachuu kootti baay'ee tokkoon gammada jechuudha. Gaafa biyya kiyyarraa ba'ee dhufu kan carraa akkanaa argadha jedhee hin dhufne, wanta kana hojjedha jedhee hin dhufne. Garuummoo waa waaqayyo siif yaade carraa kana argattaa in hojjetta baatee irra sun jedhee hojjechuudha. Kuni carraa keenyadha jechuudha. Kanaafi ana qofa osoo hin taane warroonni haala isinii mijatee seera yuutuubii guuttan baay'eedha. Hundumti keessanuu baga gammadda isinii jechuun jaalladha. Itti aansuudhaan immoo hiriyoottan koota kananaaf jalqabnus xumurri har'aa ana kophaa koo miti, hiriyoota koo jechuudha. Dhugaa dubbachuuf kana jedhee ibsuu hin danda'u. Habaluu habaluu jedhee gaafanimmoo xiqqoo natti ulfaata, waamillee isaaf fixuu hin danda'u. Namoota baay'ee waan ta'aniif jechuudha. Garuu keessaa namoota anaaf hagate dhaabatanaaf ta'anii bu'uuranaaf ta'an namoota baay'ee galateeffadhuun qaba jechuudha. Dhugaa dubbachuuf namoota hedduu galateeffadhuun qaba jechuudha. Akkasuma gareen galateeffadhuun qaba jechuudha. Barsiisaa Abdulaabi ni beektanii hundi keessanu guyyaa hanaaf jechuudha, guyyaa himeelii banadhurraa kaasee haga har'aatti wanti na ittiin deddeebi'aa ture barnoota Abdulaabi. Dhugaan sinitti hima jalqaba duraanii yuutuubii hojjechuudhaaf keessi koo baay'ee fedhii qabaa, baay'ee hawwii qabaa. Garuu hawwii yoon qabaadheyyuu, fedhii yoon qabaadheyyuu beekumsa hin qabuun ture. Iimeela yaaduma bilbila koorratti baname irratti yuutuubii jalqabeen ture. Yuutuubii sanaa paaspoortiin isaa hin beeku, paaspoortii isaa waan hin beeku qabu callisee irratti dalagaan ture. Dalaguun koo suni hojii bareedoo osoo hin taane callisee yoo ta'u waanuma argee jechuudha. Akkuma feesbuuk irra fayyadaman sanaatti fakkaatetuma jechuudha. Garuu ergan guyyaa chaanala isaa argeerra kaasee isa san hundumaa dileetoo biraa godheen haaraa siitingii haaraa, imeelii haaraa barnoota Abdulaabiitiin hin jalqabe haga har'aatti dhugaa dubbachuuf barnoota isaadha kan chaanala koo guddise. Chaanalli koo guddate jechuu hin danda'u. Gara carraa kanaatti kan na dabarsu jechuu barbaade jedhanii mana isaati jechuudha. Mana isaa keessatti yookiis immoo harka isaati waan guddise jedhee yoon yaade
wana kamfachi sun qabujechuda halaqo fafason tani youtuber ota heddudaf abdulla bakamana teekan hundigeenya himbeegna dhugaar bachuuf budeessa ko carraa kanatti fayyadame edduta kaggala tumi jawaadhu sin jechuu barbaada waan kana barnoota isaa qofaan osoo hin ta'in wantoota na dhibe waan baay'ee itti fayyadameetiin jiraachaa na lataa jala deemee waan baay'ee ilaale irraa baradhee chaanaala koo fidee kana siin ga'ee barnoota isaati jechuudha. Kanaaf guddaa guddaa haa galatoomii obboleessa koo galatoomii siin jechuu barbaada. Egaa Abdullaabi haa jajjabeessinu haa bira dhaabannu laayik shiin subiskiraayif haa goonu. Maaliif mana keenya waan ta'eef nu fayyada waan ta'eef mana keenya immoo ofuma ijaarrachuu qabna. Godoo fi abbaadhumatti ijaarrata waan ta'eef hijaarru haa jajjabeessinu. Isin jechuun dhaamsa kooti haamilee haa taanuu fi akkasuma immoo yeroo inni barnoota barsiisu hilaallee laakshirii goonee dhiisuus gatiin qabuusaaf. Hawwiin isaa dhaloonni irraa baratanii waan baratan sana immoo gara hojiitti akka jijjiiranidha jechuudha. Kanaafi irraa kan baratte sana kan ilaalte sana hojjedhaa gara hojiitti jijjiiraa isin jechuun barbaada. Itti aansuudhaan immoo obboloota koo gareen keessatti qabamirraa kaasee guyyaa jalqabaa gareen sun waliin qabamee haga har'aa isaaf faana jira. Obboloota qaalii dhugaa dubbachuuf obboloota nama hin dhuffine jechuudha. Waan baay'eedhaan akka obboleessa akka haanteetti illee yeroo itti isaa ilaalu jira jechuudha. Maqaa isaanii dheeffatuu hin danda'u namoota baay'eedha. Giruubbii sana keessa kan jiranii hedduu hedduu haa galatoomaa dhugaa dubbachuuf hundi keessanuu galatoomaa. Thank you so much. Maqaa garee sanaatiin jechuudha. Galata guddaa nagaraa qabdan jechuudha. Hammana qofa miti gara fuulduraattis jaalala kaleessa walitti argisiisaa ture sana gara fuulduraatti akka walitti argisiisu abdii guddaan sanarraa qaba jechuun barbaada. Kanatti hansuudhaan immoo dhugaa dubbachuuf akka haadhaa, akka obboleettii, akka hiriyaa gorsituu naaf taatee amala miidiyaa kana beekumsa ishii qabdurra naaf qooddee miidiyaa irra akkasittiin jiraatamaa, miidiyaa irra haaranii hin ta'uu gorsa baay'ee nama naaf kennudha. Miidiyaa qofa osoo hin taane immoo jireenya koof nama ittiin mari'adhu nama miidiyaan kun naaf kenne keessaa obboleettii qaalii dhugaa dubbachuuf obboloota baay'ee argadhe. Obboloota baay'ee sana keessaa ifaa miidiyaanaaf jecha ittiin isin ibsuun qabu dhugaa dubbachuuf baay'ee naman jaalladhu, baay'ee naman kabajudha. Akkasuma amboo miidiyaa hedduu naman jaalladhu, obboleettii koo, hiriyaa koo, qixa kootti kan ilaalu baay'ee kan jaalladhu, baay'ee kan kabaju. Nama yoomillee wanta fedhe yoon jedhee wanta fedhe yoon taasee nama nan gufanne nama hammeenya koo hin yaadne obboloonni kaan hammeenya koo yaadu osoo hin taane nama baay'ee jaalladhu jechuudha. Baay'eetu jiranii akkasuma biiftuu shoo furtuu dhalootaa gorsitu jechuudha. Yeroon itti akka haadhaatti illee ishii qabaju ishii ilaalu ni jira. Dhugaa dubbachuuf hedduu hedduu obboleettii koo illee galatoomi. Maqaa isaanii dheeffatuuf baay'ee natti ulfaata dhugaa dubbachuuf maaliif. Akkasuma immoo jechuudha obboleessa koo Sololoo Indamiyaatti guddaa guddaa naaf galatoomaa isiniin jedha. Ana qofa osoo hin taane namoota baay'eedhaaf faamilee ta'aa turan obboloonni kun dhugaa dubbachuu fi waan isin jedhu hin qabu Waaqayyo baraaf jireenya keessaa na eebbisu. Yeroo hundumaa kennaa malee hin fudhatina yookiis hin kadhatina harki keessaa na eebbifamu isiniin jedha. Dhugaadha namoota baay'eef yeroo baay'ee deddeebiidhaan mi'aadillee soloon dirree jajjabina guddaa nuuf ta'a jirtanii yuutuubaroota xixiqqoo lafa ka'aa kana jiran kana jechuudha. Carraa kanatti fayyadamee hunduma keessan baay'ee galateeffachuun barbaada. Dhugaadha onnee qorraan isin galateeffadha. Nuuf galatoomaa, nuuf jiraadha, horaa bulaa isiniin jenna. Galanni kan keessan immoo bilisummaa haa ta'u isiniin jedha. Hundumti keessan ulfaadhaa dhugaadha. Anaaf gama kootiin haamilee naaf taatanii na bira dhaabattan jechuudha. Garaan koo baay'ee isin gammade. Dhabbii keessanii kan ammoo gatii dhamaatii keessan kan ammoo ana qallafa hin balleessine akka hin galmaan ga'u abdii guddaan qaba jechuudha. Egaa obboloota koo namoota baay'eedha jechuudha.
warroota maqaalee qofa osoo hin taane namoota baay'eedhaanaaf jabina kan ta'an kanneen akka madda walaabuu karaa kanaan yookaas gootaan aadaa Oromoo keessatti safuu Oromoo wanta tokko tokko nu barsiisuudhaan jechuudha. Hadha yoon irraa fagaatan illee namoota baay'ee nu gorsaa turaniidha. Haa galatoomu dhugaa dubbachuu fi jabaadhaa isin jenna hangama kootiin baay'ee isin jaalladha. Hunduma keessanuu jaalala guddaan isinii qabaa Waaqayyo haga dhumaatti walfaana nu haa tursiisuun jechuu jaalladha. Egaa anillee immoo gatti dadhabbii gatti dhamaatii keessanii amma Waaqayyo na gargaaretti hojii gaarii tokko hamma ta'e hamma gaariidha jedhee yaadu tokko qabadhe akka isiniif dhufu abdii guddaan qaba. Boloota koo ulfaadhaa kabajamaa Waaqayyo baraaf jireenya keessanaa eebbisuun jechuun jaalladha. Egaa qophii biraatiin qophii bashannansiisoo qophii bo'aarsoo seenaa garaagaraa kana booda kan ittiin waliin itti fufnu ta'a. Egaa kan guyyaa har'aa kanaaf dubbachuuf yookiin qabadhee dhufe kana fakkaata. Amma guyyaa hiddaa nuti turtii gaarii like share subscribe gochuudhaan na eega.